Wal himatu itti deebina jechuumaaf. Ani wanni isin mufachiise jira. Okay, ati waan nu mufachiiste hin qabdu. Waan mufachiisteef immoo, dogoggora gooteef immoo sirriidha, dogoggora dhiifama gaafatteetta gaafa saslii. Maaliif nama tokko yeroo dubbatu afaan hin hiitu sii galee isa sanaafi dogoggora koodha, dhiifamaa jettee bira dabarreera. Garuu kan ani suura kee fayyadamee sirraa dubbachaa ture, waan ati ajandaa kana qabattee fi isheenis immoo evidence qabadheen dhufaa jettemni, ati gaafas evidence qabadhuu koottu, namicha dhiyyeessi, abdiin haa dhiyyaatu jedhamee dubbatamee deemame immoo deemamne as. Ishi amma gaafas illee ani kun ganda kiyya, kun ganda sanii, kun amantii kiyya, kun amantii sanii hin beeku. Xiqqaa guddaa kana ana Rabbi keessa kiyyatti naan uumin. Fakkeenyaaf an amma sitti dhiyeenna hin qabu, Hamzatti dhiyeenna qaba, biyya kana jirallee guyyaa tokko taatu wajjin wajjinuu illee kirikkirii TikTok irratti isin lamaanuu anaa tokkuma. Ilmaan Oromooti, obboloota kiyya, TikTokii waliin nu fide karaa kanaan hubadha. An amma guyyaa sanii sooyyen aashitti wajjin dubbachuun barbaadu jennaani, kalaas deematini namicha fidaa koottaa jedhee dubbii cufe. Si galee? Si galee? Amma san wanni gochuu danda'u, ani ashitti illee kottu natti himadhu hin jenne, Hamza illee kottu natti himadhu hin jenne. Yoo namichi jiraate mungkin namichi gaafsanuyyuu sooyyeen confidenceiin dubbataa turte. Discipline isaatiif viidiyoo asiin bayaa hin ba'u jedhaa turan, mormii jiraachuu kana. I think, I don't know, waan bayuu isa dhoogu hin beeku. Amma yoo sooyyeen ashitti himaa maqaa na balleesse, ragaa fid, situ maqaa kiyya kaase jette, ashitti amma sakandii kana fiduu danda'a. Yoo namicha taate mootu hin gaafadha, namicha isin dide moo itti mijaa'uu dhabee moo jedhee gaafadhee isinitti maallaqe, kanuma. Kan filatan. Qabxiin ani dubbadhe asli tokkoffaa sooyyeen sii bilbiltee turte, bilbila irraan kaase. Naan bilbil. Bilbilli kaan jiru jettee dubbachaa turte live turte. Hin sobu. Kunoo an silkii Isa kana kana tarii natu dogoggoree, tarii natu dogoggoree, qoy asli. Ena amma gaafii. Tarii ani dogoggoruu danda'a, garuu akkas. Qoy, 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 qoy. Silkiin kiyya kana sooyyelleen kunoo jala jirti. Screen record godhee isin garsiisa. An silkii tokkocha qaba. Mee galchi, sooyyee galchi. I think akkasitti dhageenya. Sooyyee galchi, maalumaaf. Dogoggoruu hin danda'a. Asti waan akkas jedhame hin dhagahin natti fakkaata. Laala naan dawwala. Dhumarraa dhageenya, okay. Nagaan isiniif haa ta'u. Nagaa nagee, akkam, fayyaadha? Nagaan Waaqayyo siif haa ta'u. As akkam? Nagaa, fayyaa. Na himataa jirta jedhaan. Ani isin himannee, ani mana koo keessatti daas ani hin himannee, an akkaataan itti himadhee qaba, beektaa? Himannaa keessan sirreessaa, yeroo hundaa kana dhaqeekni koo. Fayyuma mini. Fayyaa, fayyaa. Inni guddaan fayyaa ta'uudha, har'a ga'uudha. Ani bilbila sii bilbileen ture, bilbilli isaa naa ba'uu didee dhaggeeffadhu. Naa ba'uu didee fi narraa kaasuu dideen garaagarii ani kennoo jinnaa seemini nama biraatti himee jechaadha. Ishee tokko ishee kana naa gaafadha. Naa hubadhu tokko jechaadha. Iddoo dheebbaan jira, dhokadheen si duukaa haasa'aa galee asirraatti fagaadhee firii miti si jechuu barbaade tokko. Yaa eebbii Dubaayii bashaashaadha. Ila amma wanti sirraa'uu qabu. No. Silkiin yaaltee seenuu diduu danda'a malee narra bu'ee sirraa kaasuu. Ila ani asli ila no, asli nana dhaggeeffadhu, ani dhugaan dhugaadha. Unat isa yaale kana sitti agarsiisuu nan danda'a. Garuu naa waameen jedhe, na dideen jedhe malee, ila na dideef naa waamuu dideeni fi narraa kaasuu dideen garaagaraa, rakkoon hin jiru. Narraa kaasuu didees yaalee didees rakkina hin qabu. Anyways, waliin agarree naasofne, garuu maaliin siin jedhe, amaanaa sitti kennadhe. Ati gaafa sanaa na yakkine, disrespect nan goone, baay'ee kabajaan na duukaa haasoftee galatoom. Kana gaafa sanallee hunda keessan galateeffadheen bu'e. Akkamitti dubbattennaan akka tasaa gadi baate, macham nama akka tasaa haasa'uuf gadi ba'e afaan hin qabdu, beektaa? Waan hin haasa'u hin beektu, callistee na carraa naa laattetta mana kanatti. Sigal even mute illee nan goone. በጣም ያከበርኩ, thank you. Garuu amaanaa sitti kennadhe asli. Ani ijoo mucaan qaba. Ijoollee kootu borga nama YouTube irraa ilaala. Sigalee manni kun ani yoon hundeesseyyuu manni kun mana Oromooti. Gaaf tokkollee beeksisa naa hojjettanii hin beektanii. Garuu utuu dhuftanii keessaan nan gaafatiin, bilbilaan utuu nan gaafatiin. Maaliif akkas na gootanii jennaan, atuu dhiifama sana jette. Ani silayyuu mana koo keessatti haasa'e kanarraa haasa'inaa, maaliif dhiifama waan darbame hin haasa'uu jedheen. Dubbiimaaf haasa'umaaf tarii namni haaraa yoo jiraate jechuuf malee barbaachisaa miti kanayyuu kaasuu, sii galee? Maaliif dhiifama jechuun dhiifamadha na biratti bakka. Amma gaaffii Ilaali, alaa gaaffii koo asli no. Mirga kiyya sarbitanii bara amma isin natti duudanii xuruumi akkanan jarjarina. Sorry. Soore, ani an balaan na barbaada malee nama balallee barbaadu, nama namallee waliin bu'uu barbaadu. Wallaahi sitti hima. Isa girri namni waloo jedhu kan dhageenye amma anumaa ta'ayyuu dhufe rakkoo Wallagga irraa qabda. Maa sooree arrabsite naan jedhanii waan takka hin dubbanne. Mee eessa jira jedhee ijoollee koomitii barreessinan kennaa barbaadu. Ani በንግግር የሚያምን ሰው ነኝ። Nama haasayaa nama nume amma guyyaa sana ashitti wajjin haasayuu hin barbaadu jennaan, ashittiin faanti deemanii mucaa haa fidanii jedheetin dhiise. Amma ati ashitti wajjin haasayuu yoo barbaadde ashitti amma fidan. Namicha wajjin haasayuu yoo barbaadde namicha jara gaafadhe jarri fidan. Filannoon keeti. Ijoolleen deeggartoonni keellee akka namaan wal arrabsanii, ati nama dalagaatii, nama kaampaanii guddaa qabu ilama jala ijoolleen deeggartoonni akkuma kee jiran ka jarallee jiran ammaas jalina. Ijoollee halkanii guyyaa giftiin akka monitor mana kanaa qabutu jira. Hiruun faantu jira. Ani sababaa kiyyaan akka gandaaf ganda walitti illee bu'uun barbaadu, akka namaaf namni illee walitti bu'uun barbaadu. Yoo namicha wajjin haasayuu barbaada jette, haga gaafa namichi paayileetidhaatuu beeyta isa bira taranii ijoolleen deeggartoonni kee kuni hoolaan paayileetii maali maarroodha jedhanii mana kennaa kanatti arrabsaa turan, dhagaa ture, deebisee turan hin jiru. Kennaan faanti nama si deeggaru fakkeessanii nama arrabsaa turan. Inni mucaan Dubaay jiru birrii nyaatamuu dhugaa ta'u kuni hooladha paayileetii maali jedhanii kennaa wajjin arrabsaa turan, mucaan magaalli tokko jechuudha. Mana kennaatitti amma san dhiisi. Ati yoo ashitti wajjin haasayuu barbaadde ragallee hin fidetti si wajjin haasawti. Atis dubartiidha, innis dubartiidha. Yoo mootu akkuma gaafura ijjannoon kee ashitti wajjin haasa'u jette, an gaafura sitti ni bara. Yoo paayileetii fi abbaan manaa kee abdiin na dhufan qofa haasawsiisaa jedhe, zaase xumureera jechuudha. Akka namni walitti waan hin barbaanneef filannoon kee taate dhimmaasii waan ta'eef. Fixxeemini galatoomii. Har'a dheengadda walii goolamneetti anaaf ani abadan ani nama social media illee mini namaanillee deeggartoota keessa naan jettu, please, ani Oromoodha. Warri na deeggartan illee ani itti meeru yoon badii qabaadhe badii kootti muraa malee nan deeggarii naa dheeraan sila si gale ani hin barbaadu. Maalifi nama harka rukutee boolla si gashu barbaachisaa miti. Yoo badii ta'e badii si'i jedhaati badii koo na deebisaan jedhe, si galee? An kanadha kan hin dubbadhe. Maqaa namaan kaasne, waa namaan odeessine, an nama hojiiti. Never idda gaafa sanaa social media TikTok irra galee waa tokko dubbadheen beekan. Har'a garuu nan dheege maali maan irraa callistanii wanta kana narraati gadi ba'aati qulqulleessaa, si galee? Kalee tokko nyaatame birrii 2 naa kennamuu dide warra jedhaniif idda loltaniifi ayyoo badii koo ta'e, yoo horiin kun harkatti bade ta'e, yoo anatu balleessituu ta'e, balleessaa kana natti muraati kottaa na gargaaraan irraa kaffalaan jedheen. Anammoo miti taanaani dirjitiif maqaa koo kana naa qulqulleessaa. Maqaan koo sooyyomee kiiloleen kiilolee, si galee? An nama disrespect gochuu uumamuma koo keessaa hin barbaadu. An Oromoo, ati Oromoo. Nuun ilaaf ilaamee hangafaaf quxisuu sheeka qabna, qeesii qabna, maal qabna, waan baay'ee jira beekaa. Bor ganama namni gaafa walitti bu'u karaatti keessaa ba'ee bor ganama immoo wal duukaa haasa'u mijeeffachuun bareedaadha beekaa. As keessatti dogoggora qabaachuu ni mala, dogoggora qabaachuu ni malta. Garuu an ganda namaan dhoofne, ganda kan dha'e never hin dhoofne. Ati mana keetti gaafa hin galu dhageenye, garuu ishee mucaatu akkasitti ganda dhoofte. Ganda dha'uun sun yoo namni tokko hattuu ta'e hattuun ganda hin qabu. Yoo namni tokko addaggee ta'e addaggeen ganda hin qabdu. Ani maaltu na aarsee, sooyyee fi kiilolee sana dirjitiidha miniire gargar baasa. Ati badeeti balleessiteetti dirjitiin kee yookiin ilmaan kee sirratti arrabsamuu hin danda'an. Anumatu silumaa immoo addaggeedha taanaan anumatu kanadha beekaa. Kanan gaafadhadhee gadi ba'aatiin irraatii haasa'a. Maa cal'istanii? Mucattiin ishee kanaa wajjin ani guyyaa 2 ani haqan dubbadha, jaalladhu, asii dhugaa siin jedha beekaa. Ani mana kana akkan itti dhaabe gatiin beekuuf kanattu na aarse, waan biraa waan na aarse hin jiru. Namoota na arrabsaa jedhellee naman ijaarradhe hin qabus, namni na duukaa ijaaramillee hin jiru. Ani iddoon oolan bira, namni iddoo oolan bira si galee ani omni yeroo qabaadheenan dhaggeeffadhu. No, qoy, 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 singoo laba fixee ani si dhaggeeffadheenin iddoo eebbaan jiraayyuu gadi ba'e beeka. Ani maan irraa naasofne nama kana, dhiiras haa ta'u dubartiis haa ta'u, maqaa si kaasan hin kaasu. Waan barbaade ta'u nama ilaa anaaf ragaa kan naa ba'uu.